إشراق TV ulamaa'i ibsituu faana ilmii. Alhamdulillah. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tole egaa kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota keenya, egaa akkuma ammaan dura jalqabnee yoo rabbi keenya biraan taate, madarasaan Amran kursii qabaachaa hin turre. Lafarra barachaa turanii, aduu keessa barachaa turanii, daa'imma hanga daa'immanii fi haawwan dhawaata dhawaataan barsiisaa barachaa jiranii. Haa ta'u egaa yeroo dheertuudhaaf, eega madarasaan kun hundeeffame yeroo dheertuudhaaf kursii malee lafarratti, akkuma amma dura isin garsiisnetti, simintoo irrattis karaa barachaa turanii, gaafa oowwaatis oowwaa waxalamanii, gaafa qabbanaatis qabbanaa waxalamanii. Haa ta'u gaarra akkuma rakkoo madarasaa Amran babal'inaan isin garsiisnetti, egaa hawaasa keenya ka addunyaa jiru lallabannetti, lallabbiin bakka harkattee hawaasni keenyaas kadirmatees nutti as bahee kadirmachuudhaan nu afaan as deemu jirus baay'ee jira. Gumaachi amma dura hawaasni keenya kan biyya alaa jiru, hawaasni keenya kan biyya keessa jiru gumaachee, gumaachi isaanii bakka hin dhabne bakka harkatee jira. Haala kanaan kursiileen itti tolfamtee jirti. Hangi tokko tolfamee, hangi kaanis tolfamaa jira. Egaa hawaasni keenya kan afooshaan teenya tan hawaasa Gursum Jijjiga jirtan, egaa laffaatiin teessan arra bakka harkattee, jisaan keessan rabbiin jannataan isin haa kafalu jecha. Egaa hawaasni keenya kan biyya alaa jirus kanneen akka Amiiraa Abdul Waduud, jazaan kee jannata haa ta'u. Laffaatiin tee bakka hin dhabne bakka harkattee, kursiin dalagamaa jira, kursii baay'ee dalagamaa jira. Hawaasa keenya ayyoolee fi barattoota xiqqeenya lafaa ol ka'u, aduu keessatti hanga silaa baratan aduu keessaa gaaddisa jalatti akka baratan taasistanii jirtanii, laffaatii teessanii gaaddisa arshii jala warra gartee yoo balqiyaamaatti dhaabbatu rabbi isin haa taasisu. Egaa sheekottiinis baay'ee na bira jira, yaada bal'aa kan isaan irraa fuunee isin biraan geenyu taana. Hanga xumura sagantaa teenya nu faana turaa isiniin jenna. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya hundi bakka jirtan hundatti nagayaa fi rahmanni rabbii isinirratti haa jiraatu. إن شاء الله تعالى guyyaan keessa jirru guyyaa kabajamaa fi jaallatamaa, baatii jaallatamtuu, baatii soomana Ramadaana. Bara 1445 إن شاء الله تعالى yeroon keessa jiru yeroo qaalii, guyyaan keessa jiru guyyaa akkas, baatiin akkasii. Wanni asitti argamneef إن شاء الله akkuma laaltanii agartanutti kun kursuulee mana barnootaatiif إن شاء الله dalagamee, tolfamee, bareeffame kun gaa lafaatii keessanii إن شاء الله as ga'ee jira. Ijoollee duraan gartee sibirtoo irratti qabbana keessatti alatti barachaa turanii, amma garteetiin gargaarsa rabbiitiin eegasii lafaatii keessaniin akkasitti alarraa manatti ol seensifna jennee akkasii yaaluu jirra. Kanaaf wanni isiniin jennu, buleeyyan kiyya kan keessaatii fi kan biyya alaa jirtan hundi, warri kana irratti hirmaattanii carraa kana dhaqqabatan, kun hiree gaariidha. Sadaqaa jaariyaa ilaa hanga guyyaa qiyaamaatti isinii deemu, adada ijoolleen aliif ba'a jettee qaraatuun sawaabni isiniif deema. Kanaaf wanni kana nama gammachiisu hin jiru. Wanni isiniin jennu, galanni keessan jannata. Akkuma jalqabdanitti egaa إن شاء الله تعالى rabbi gargaarsifachaadha. Waan babbareedduu kana kan daa'imman kanaaf akkasi gootan, rabbi illee isinirraa gammada, akkasitti mu'min illee isinirraa gammadanii, haadhaaf abbaan illee isinirraa gammadanii, uummanni soommanuu jiru kunillee kana arginee gammannee, du'aa'ii gurguddoo galgala illee garteetiin إن شاء الله masjiidatti illee isiniif goona, ammallee isinii godhuu jirra. Kanaaf obboleeyyan kiyya, rabbi isinirraa haa jaallatu. Akkasuma gaa nama hedduudhaan sababaa keessanii fi sababaa garteetiin إن شاء الله تعالى uummata lafa jiru asii amaanaatti ergitan, warri amaanaa keessan qeebalan kunoo isin, haati keenyas as jirti, Amran Abdii, akkasitti rabbi isinirraa haa jaallatu. Isin kunis akkasumatti obboleettii keenya, rabbi isinirraa haa jaallatu. Warra garteetiin madrasaa kana tolchee bareechee eeguu jiru, warratti lafa'uu jiranu, amaanaan keessan hojii bareedduu hojjetee as ga'ee jira. Kanaafuu xumuradhaa isiniin jenna. Kana asiin geessanii, wala keessaan geessanii, kanaaf kan kanarra caalullee إن شاء الله waan guddoo isinirraa eegna. Kanaaf obboleeyyan kiyya, wanni isin hojjettan, hawaasni keessan isinirraa gammadan, isinirraa jaallatan, du'aa isinii godhan, ammallee warratti fufu rabbi isin haa godhu. Umrii dheertuu rabbi isinii haa kennu, rizqii bal'oo rabbi isinii haa kennu, bakka irraa baaftan barakaa guddoo rabbitti haa deebisu, sawaaba soommanaa rabbi isinii haa kennu, Laylatul Qadrii illee rabbi isin haa qunnamsiisu. Hojiin akkanarra nama gammachiisan jiru. Obboleeyyan kiyya kabajamtootaa fi jaallatamtoota daawwattoota gartee chaanaala kanaa, bakka jirtan irratti ergaan keenya qilleensa irraan إن شاء الله isin haa dhaqqabu. Yeroo isin dhaqqabees aamiin aamiin jecha du'aa'iin keessan ganama hedduu. hedduudhaati isinii kadhachuu jira. Barattoota lakkoofsa amma hin jedhamne isinii kadhachuu jira. Haadhaaf abboota isinii kadhachuu jira. Hawaasa keessan biyya keessantti isinii kadhachuu jira. Wanni kun gaa carraa isin argattan gaa silaa nama hedduudhaati silaa dhaqqabanne jechuu jira. Amma carraa kana Rabbiin isin taasisee baga gammaddanii, baga nu gammachiiftanii, baga gammanne, Rabbi isin haa gargaaru. Akkasuma garteetiin obboleettiin keenya gaa Hajiyaan Amran Abdiitis, atis baga gammaddee, ijaanis agartee madrasaas jaarsiftee ijoollee keetis barsiisee bakka Rabbi haa ga'u. Sillee umrii dheertuu Rabbi si haa kennu. Jarri kunis komitee madrasaadhaati warra as jiran kun hundi. Kanaafuu inshaallah har'a irratti argamne isiniif daawwanne. Wanni hundinuu inshaallah Rabbiin illee ragaadha, nuti illee ragaadha. Amaanaan keessan sirriitti mul'atee namooti haa gammadu jechuudhaan nu daaw nu yaamtee, nu afeertee, asirratti agartee akka argamnu nu goote. Baga nu yaamtee, baga dhufnee, baga irratti argamne. Inshaallah walumaa nu baga gammanne. Guyyaa irraan tanaa guyyaa gammachuu Rabbi nu haa godhu. Soomana keenya illee soomana qeebalamtuu Rabbi nu haa godhu. Kun inshaallah sadaqaa jaariyaadha, ashaaraa jabduu ilaa hanga guyyaa qiyaamaatti lafa isinii kaayamu, qilleensa irra isiniif ta'a. Guyyaa tokko tokko daawwachuu yoo feetan seenaa hojii keessanii irraan tokko jedhaati. Amma durallee hedduu hojjechaa turtanii, ammallee itti dhuftanii madrasaa kan akka boonsitanu dhaamsa gara keenya irraa isinii dabarsinuudha. Wa akhiru da'wati ani alhamdulillah. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Obboleewwan keenya warri alaa fi biyya keessa jirtanis, warri soomana keessa jirtanis, hundi keessanuu assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu isiniin jenna. Soomana keessanii Rabbi isinirraa qeebalu, dhaabbata keessanii Rabbi isinirraa qeebalu, warra akkasuma amatuu ga'ee soommanu Rabbi isina taasisuu jecha, dalagaa keessan xiqqoo guddoo Rabbi isinirraa qeebaluu jecha. Arragaa akkuma nu gartan, bakki nutti argamnu kuni bakka amma dura isinitti watwaataa turre, madrasaa Amran kan duraan isinirratti watwaataa turre sana, ijoollee dila agartan sana, kan owwaa fi dhukkee keessa teessu sana, kunoo har'a kursii irratti baasaa kan isiniin jenne, kunoo kursii isin irratti silaa baasaa nu jenne sana, kursii keessan sana xiqqaa amma amaanaa keessan jalaa nu ga'e sana, kunoo kan isin gartan kana. Wanni isin xiqqoo isin jalaa ergitan sun kunoo waan kana eegalee jira. Akkuma duraan isinitti manne sana, afannis jalaa dhumee ijoolleen ummata islaamaa hunda kana dila kana biraa rakkatinii jenne isinitti yanne, isinin nu jalaa waattanii, yaamicha keenya nu jalaa waattanii, jazaakumullahu khayran. Warri kaanis karaa jirtanii itti yaaduu jirtanii akkasii. Walumaa galatti yoo xiqqaate madrasaa san keessatti kursii 60 nu barbaachisa. Kursii 60n san keessaa kunu amma kursii ijoollee, kursii isin agartan kana, kursii 30 ajajannee kunoo asirra nuu ga'ee jira. Akkasii wajjin wanni nu ergamte sunis isa ganaa fe'u miti, kanaa'u bakkaan nuun geenye, nurra cittee karaatti nurra haftee. Kursii kana'u waa wal faana geessinee fudhannu hin qabnu, sunuu nurra cittee jirti. Nuti Rabbumaaf danneetti kaane, eegasii abdii keessanii, eegasii abdii islaama hundaatii. Isin warra nu sossoose abdii keessaniin eegatti kaane. Rabbii waan isin qabdan hunda bakkaan isiniif haa ga'u jenna. Akka bakkaan nuu geessanii, akka namuu jamaata guruppii jirtan hundatti himtanii. والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. ربين وقو ولي غرغارا نماف غرغارا. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. سلتو مسجدا نمني جارو، مدرسة نمني جارو، نمني مسجدا مدرسة برد عبتو نما ربي قويا كرات تمني. خنافو amantii keessanii Rabbi isinirraa qeebaluu, waan isin kennitan Rabbiin isin hin dhabsiisinii. Ammoo akkuma ji'an sana xuuxxoon 100 nama tokko ba'aadha, nama 100f immoo afuuffataa akkuma ji'an sana. Wanni kun nama hedduudhaa fi waan xiqqoo xiqqoodhaa ittiin ulfaatu sablaadha. Nama tokkoof immoo ganda tokkoof immoo baay'ee ulfaataadha. Kanaafuu Rabbiin khayrii waan isin barbaaddan hundaan isin bira dhaabbatu jenna. Kanaafuu nu bira dhaabbadha. Kursii kanas kan karaatti nurra maallaqa nurra cite kanas akka itti nu guuttanii kursii kana asii nu galchitan jechuu isin gaafanna. Kana feefis akkatti wal mari'attanii baatii soommanaa kana keessatti akka nu bira dhaabbattan kursii 60 kanas akka fixannu. Kanafe kun kan hojjetame kun kan ijoolleeti. Kanafe immoo kan haawwan gurguddaati. Suni baasii waa wayyaa nu gaafata. Akkasii wajjin madrasaan keenya akkuma isin beektanuu hirrina kursii akkuma qabu hirrina waa hundaa qaba. Hirrina bishaanii akkasuma ni qaba. Hirrina barsiisotaa akkasuma ni qaba. Masjiidni keenya hirrina afataa sinuma qaba. Waa hedduu gaasilattuu hirrina namaa rabbuman namaa guuta. Namni namaa guutee hin danda'u. Nuufis Rabbi nuuf haa guutu. Isiniifis waan irratti Rabbitti isinii haa guutu jecha khayrii isin dalagdan hunda Rabbi isinirraa haa qeebalu jecha. Kanaafuu nu bira dhaabbadhaa. Rabbi qabnaa, Rabbi abdannaa. Eega Rabbiiti immoo isin ummata Islaamaa bal'aa kana qabnaa. Isin abdannaa. Kanaafuu abdii keessanii yaadaa muraada keessa Rabbi isinii haa guutu. Rabbi isin bira dhaabbatu. Khayrii baatii soommanaa kana keessa akkasin nu dhaqqabadhaa, nu saammadhaa. Rabbiin khayrii keessan hunda isinirraa haa qeebalu. Addunyaa guddaa guddaa isii tokko xixiqqoo kanaa miti kan madrasaa qobaa ijaaranii nyaachisanii waa hundatti godhanii ilaa qiyaamaa khayrii ittiin dalagan. Khayrii akkanaa Rabbiin addunyaa akkanaa Rabbiin isinii haa kennu. Rizqii gurguddoo Rabbiin isinii haa kennu. Kan ilmaan dhabe ilmaan Rabbi haa kennu. Kan qabaateetti jallate isin ilmaan Rabbi haa qajeelchu. Rizqii gurguddoo, diin gurguddoo waa hunda Rabbi isinii haa kennu. Ijji nagaa wal nu argu. Khayrii keessa Rabbi nu haa jiraachisu. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Isinii Bismillahi wasalaatu wassalaam ala rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ikhwaani fillahi, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Yaa obboleeyyan kiyya, yaanniniin biraa haaree ida'uun jiru. Ulamaa'iin teenya hedduu takka nu dubbattee jirti. Arra kunoo waamicha keenya kabajanii asitti nu argamanii ammaan durallee bu'aa bahii hedduu nu cinaa dhaabbatanii akka nuti madarasaa kana itti fufsiisnullee kan nu taasisan sheekottii teenyaa fi ulamaa'ilee teenya. Inshaa Allah waan isaan dubbataniin ala wanni inni dubbadhu hin jirtu, isaan illee dubbatanii jiranii. Anillee kanarratti wanni inni itti ida'u madarasaan keenya kana eega Rabbiitii nuuf eegalchiiftanii jirtanii. Rabbi ni abdanne, eega Rabbiitis ga'a isinuma isan abdanne. Warreen biyya keessa jirtanis warri biyya alaa jirtanis dhaloota gursum ta'uu bichaan isin hin barbaachisu. Islaama laa ilaaha illallah je'ee himatu hundi keessan waamicha sheekottii teenyaa tana qeebaltanii akka nuufillee nu cinaa dhaabbattan. Yaa obboleeyyan kiyya, maqaa Rabbii guddaatiin asinillee isiniin afeeree isin himuu barbaada. Anis kunoo bakka bu'ummaa haawwaniitiin bakka sanatti argame kursii tana bakka bu'ummaa isaaniitiin fudhadhee ispoonsara ta'ee kan hin daleessisu jiru obboleessa kiyya biratti ana. Maallaqni nurraa irrateetu jira. 30,000 kanarraa illee kan nurraa irratee jira. Haawwan keenya lafarra barachuu jiranii mushammaan simintoodha. Afannillee irraa dhumee lafa tattaa'aa jiranii. Isaanillee kursitti akka dabarsinuu barbaanna. Kursii firii 30tu nurraa maqan. Waliigala nuti wanni barbaannu kursiidhaaf habbaa 60 barbaannaa jechuudha. 60 irraa firii 30tu nu dalagame. 30 kanarraahu obboleessa kiyya kana biraa waan itti baafannu maallaqa dhabne kunoo akkuma agartan kana ka xumuramtee jirtu taa'u jirti jechuudha. Saniifuu ijoollee teenya tana daa'imman keenya kana dhaloota boruu kana hegeree boruuti. Yuunivarsiitiitti ilkaa inshaa Allah nu cinaa dhaabbatanii illaa hanga yuunivarsiitiitti akka nu wajjin jijjiirtan madarasaa amran kana nutilleen isin abdanna abdii Rabbii wajjiniini nu cinaa akka dhaabbattan shakkii hin qabnu. Obboleeyyan keenya kan kana keessatti nu gargaartanii arra bu'aa keessan kana amaanaa teessan tana amaanaa Rabbiin nurra kaa'e kana nutis akkasitti halkanii guyyaa ifaajee itti goone isinii mul'isuudhaaf Akkanatti isiniif eega rabbiiti lafa hojjirra. Isinis nu wajjin baaftanii madarasaa sanii nu wajji galchitanii ijoollee san qabbanarraa kaaftanii kursii tanarratti akka nu wajjin baaftan maqaa rabbii guddaatiiniin isin kadhadha. Kanarratti dabalata wanni hin qabu manni dhalaa afatallee hin qabu. Manni dhiiraa afatatti salaannullee hin qabnu. Kana keessatti aalul khayroota warreen kana keessatti ammaas afattan isin cinaa dhaabbanna jettanillee insha Allah obboleeyyan kiyya wanni soommana khayrii soommana akka nu dhaqqabattan akka isiniif irra salaannu yeroo gabaabduma keessatti waan yaddan xiqqoo dheettanii akka nurraa if boodan jenne akka isiniif sadaqatul jaariyaa obboleeyya hunoo sheekootiin teenyatun himtee jirti insha Allah akkasin nutilleen isinitti salaanne du'aa isinitti goona yeroo gabaabduu keessa yoo nu bittan hedduu takka gammanna. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خن مرتين سن راقبابسا. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله أمة مسلمة تقاقدا ليراد لا خفوق جرو في خدوه جرو هنداتو خيرات إسن قدتني بحالان قم النجرة يا ربي خينيان تاتي كنوتي قبيني نبران جيسن همم اللي سودان دين تكتين إيقالي ammallee haalaan rabbiin isin haa galatoonfatu rabbi irraa galata isinii kadhanna galatoomaan isiniin jaa haalaaniin gammade eegallee malee xumurallee waan dhihaannu kursiin kursii 60 wanni nu feesisu ammaaf 30 kontiraata kannine ijoolleen teenya tajjijjigo jirtuu fi obboleettiin teenya amiiraan tan Kanadaa keessa jirtu maallaqa hamma nu ergitaniin kunoo kursiilee kana mul'ifnee jirra. Ammoo dhuman geenye ganaa eegalluma akka nu cinaa dhaabbatanii waan tanaas nu wajjin xumurtan barsiisootallee nu wajjin itti gootan suniin maqaa rabbiitiin isinii himuu fadhe rabbiin isinitti haa gammadu anillee isinittiin gammade galatoomaa je'eetiin akkasitti kunooti isin galatoonfachuuf kunoonii agartan waan mul'ifneesi tanaas isunumaan nu wajjin fixa. Isunumaan nu wajjin fixa warri gursumaa taatu warri Itoophiyaa guutuu jiru haa ta'u warri biyya alaa jiru hundaatu uummanni musliimaa hundaa keessanittu saniifuu kunooti rabbi isinitti haa gammadu gammannee jirra galatooma galatoomaa jecha. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Bismillah. Yaa khadamtu madrasaa rabbii rabbummaan si haa milkeessu. Milkooytee milkiin tanumaa tanbaruu caayaatti teessu. Yaa khadamtuu masgiida rabbii rabbummaan si haa milkeessu. Milkooytee milkiin tanumaa tanbaruu caayaatti teessu. Egaa jasaakumullahu khayr jechaa egaa akkuma beekamutti carraa bal'aa duraan isiniin uumamin hundaa isinii uumame kallattumaanuu warri gartee biyya keessaa fi biyya alaatirraa'uu rabbi jecha diin gargaaruu diin qaddamuu barbaaddan kallattumaanuu madarasaa amran gargaaruuf dhalataa gursuun qofa ta'uun sin barbaachisu islaama ta'uu qofaafuu gahaadha nama gargaaruufis nama ta'uun gahaadha. Sadaqaan baatii rabadaanaa keessa kanatanii fi sadaqaan yeroo ta'an kanatan walitti hin dhufu akkuma sheekootiin teenya aalimoottiin teenya isinii dhadhaamtetti nuti sanuma isinii gajjabeessinaa. Egaa sagantaa biraatiin hamma walitti deebinu wabillaahi toofiq. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu isiniin jenna.